نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد وبلينك يا خان إسلاما الرا قيان الرا إن شاء الله وني وليادة كيفنو سينا سينا غرتي قصص التائبين إلى الله سينا ورقم ربي دي بيه وردران غرتي شيطاني دوغو غرسيسي بدي أدى دا دلقو توري إيغسي ربي الرحمة قدي في غم إسا دي بيسي أكاتا تدي بيان سنغرتي لا القرآن خيسا في حديث خيستيس دوبا الرجال تون سينا دا سينا ربي القرآن خيسا دبته آدم راخاسي إلى هنگا رسول خينيته عليه الصلاة والسلام إيغسي سينان بريدون رجالتون سينا دا سينا حديثة خيستي رسول خينيهمي عليه الصلاة والسلام إيغسي غاخونو سينا أكا أمان تنا قرانو تنا نما أدى أدى خديراتي في تندو برتيدا تدوغوغور أدى أدى دلقو ترتي إيغسي ربين رحمة قدي في غما إسا دي بسيخانا سئلان أنيس يونين غما ربي دي بخنا نما خنا أو ربين غما إسا دي بس ربي ناف أرارما وان جأمو أكا غرتي غرسرا فدتوفي أمتا خينيا ilmi namaa kun hedduu ni dogoggora walaakin hoggaa dogoggore kana akkaataa itti da'awaa itti gootu kana namni akka gaarii beekuudha qaba duuba tanaaf seenaan hedduudha ta kitaaba keessa kaa'amtee fi ta hin kaayamin gidduudha mee ammaan tana insha allahu arraan tana seenaa waa'ee haadhaa wal qabatu micaa tokko ka haadha isaatti akka malee jallatee jallina hoo honga gee jallateetti eegasii duuba haati tun haadha gamna awwa rabbiin haadha gamna rabbi sinaa godhu yaa dubartoota teenya wallaahi haati gamni ta ilmoo dhalte tanaaf laaccalloo akka malee qabdu duuba haati garii yaa ummata keenya wallaahi ani hin beeku haala san bakka irraa gartee nu dhufe aadaa fokkottuu sanan bakka irraa namni keenya dhaale hin beeku ilmoo yootti jallatte abaars abaaru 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 tokko ni xiqqaata namni duuba ilmoo ifii dhale tana du'aa godheefi yaa rabbii kiyya intala tiyya tana naa qajeelchi yaa rabbii kiyya gurbaa kiyya kana naa qajeelchi yee imimmaan buusee rabbii tokkicha booyuu ni xiqqaata duuba. Ah aboo rabbi si haa balleessuu badhi rabbi akkana si haa godhu akkana ta'e rabbi sanuu rabbi rabbi maqaa dhoytee abaarti laal ummata keenya abaarsi haati abbaan ilmoo abaaru akkasuma qeebalama rabbii biratti du'aayin haati gootu yookaan abbaan godhu ilmoo ifiitiif akkasumatti rabbii biratti ammaas qeebaltii qaba duuba tun waa hedduudhaa jira duuba ragaan ummata keenya duuba micaan kun haadhatti akka malee jallatee mee haadhatti jallachuun tole amantaa islaamaa keessatti hangam takka wanna qabdi fi haadhaaf qaceeluun haadhaa fi abbaadhaaf qaceeluun keessaafuu haadhaaf qaceeluun bu'aa isiin qabdu xiqqoo lillaalleeti eegasii gama seenaa teenya taarraan tanaa tana dabara duuba barbaachisaa waan ta'eef. Birrul waalidayni fil islaami ummata keenya tolatti ooluun haadhaa fi abbaadhaaf amantaa islaamaa keessatti sadarkaa guddoodha qabdi. Sadarkaan guddoon isiin qabdu maali ta duraati rabbiin quraana keessatti wa'budullaha walaa tushrikuu bihi shay'an wabilwaalidayni ihsaana. Aayanni kun odoonii fi haadhaa fi abbaa keessaniif tolatti oolaa qofa hin tahin haadhaa fi abbaadhaaf tolatti ooluun sadarkaa isiin qabdu akka malee ibsiti. Rabbi maal jedhata kana keessatti wa'budullaha rabbii tokkicha qofa gabbara ولا تشركوا هن شرق سيسنا به ربتي شيئا وتكلن شرق سيسنا إيجا جنبودا وبالوالدين هذا في أبا خيسان كيسين تاليخنا إحسانا تولا اتئولا داجي حقا إساتي في حقا هذا في أبا ربي ولك إن ديسي دبكون كن أمانتا إسلاما خيستي صدركا قدو قباكو إسيتي إبسيتي دوبا. الإسلام دين البر. لا لا أمتا خيني أمنتا الإسلام تدراتي دين تولتي إلمانا ما برد برتي بيلدا أفان بينتي تولتي أولو لنا ما أججو. لا لا أمنتا الإسلام أمنتا كسيد. وأعظم البر إرى قدو لمو تول أولو لا ينان بر الوالدين هذا في أباداف تولتي أولو. أمنتا الإسلام هدوخ خافتي ما لرتي على البر الوالدين هذا في أباداف تول أولو. ربي نك انديسي قالي إسا قدو اتيانسي قالي هذا باغدو ولا تيرتي ولك انديس. إيغسي أمازني قولي إرى قدو غرتي وجعل أعظم البر إرى قدو طلا وأفضل الأعمال إرى جعل دلقادا بعد الصلاة المكتوبة إيغا صلاة فردي تمودة هو بر الوالدين هذا في أباداف تولتي أولو وإن جأمو ربي اندبت دوبا. ميوم تخين يا ربي القرآن خيسا مال جامي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأي هذا في أباداف تولتي أولوها. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. آيات أنا برني بيتني إسين كفت قراء أبدا أمو يا ذكيسو مرباكي ساري روهم دا. وقضى ربي مرتيسي ربك ربينك ألا تعبدوا جبروا ربو أكهن جبر لكي في سمي خيست إلا إياه إسمالي وبالوالدين هذا في أبا خيسان قيسن داليف إحسانا تولدت أولو ربي مرتيسي. يرو أكم ديرو تولا كانت أولا جنان إما يبلغن إما شرطي يبلغن جهوتين عندك سبيرت سبيرت جاتون عمري تبقى ما جرتو جاتو فيتو أمريكا كندا أو أستراليا أوروبا بيجي خيس جراد بيتلا ردانا فقاتو وصوت عمري رانجرتو يوم أنا خيس سولي إنجراتن الرجال تولاو يوجيان عندك سبيرت ودعت جرتو الكبار دلما يودلومن أحدهما تكون هذا في أبا خيتيسا أو تكاو كلاهما إسال لكوتو يودلومني قرتي بقى دلما جيان يروسا والنياتي أكام تولتي أولتو جتشا غاري جتشا بريدا جتشو داني فلا تقول جي هنجي إني لهما إسال لمينين أوف إيش أبونا الحديث مر جتشا قرتي قناة خنجينين ولا تنهرهما إسال لمين هنتيني تتويتون دبي ججبدو تدبچوچو وقول جئ لهما إسال لمين قولا جتشا كريما جتشا بريدا يا أباخي يا أبيتشوغي يا أبابيوغي يا هادتي يا أيوتي جتشا قنا جتشا بريدا يا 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 جتشا جاموخنا برخايا دا. قال آية أنا خيسة أقاطع تيارا في أباداف تولت أولا نمسك كيسافو يرو دلومن أمتا خينا نمني خنو قا دلومي دلومتي تون كيسافو أمتا سديتم سغلتم تيو كديمي نبيتم بيجي خيسة يرتن ترى جو أقا جوليتي تقولا ديبيا أقا جوليتي قشو بويا نمو ما قلت أنا أقا جوليتي قشو ربويا يوصل صوب دي مالي سودت حالك لا يوتي قمنا يمجتين قمس ديما نمو قلت أنا ولالتي amalli isaa immoo amala ijoollee xixiqqoodhaati. Kanaaf hedduu hedduu obsa barbaachisa ki yeroo isaan dullooman tana keessatti. Kanaaf Rabbiin yeroo isaan sibira dullooman kana akka gaariitti tajaajilu waan jedhamu dhaamsa dabarsa. Ayata biroo keessattuu maal jedha suuraa Luqmaan ayata 14 irratti أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ووصينا الإنسان بوالديه ووصينا ندامني يا الله يا أمة خير بر أبان كيوانا كنا نادم يا أبان سايق دوي بر هاتي تيوانا كنا نادم تيجا أكنا اللي في الدبة دوبا ما ألف ديما بيتا وانا أعرف أبان كيا نادم سنين دلقي يكور أف ديما بر دامسي هذا أبان ما دام كمبر دام سلافة ميتي دوبا ربين سي أومي دكي سمي أومي قل هقاوان تقصيرا ميكم بق جاءت أنا والله ثم والله نما جال dhugaan qabu qofaatiitu bakkatti aayinni kun nama dhaabbatu beeka duuba. Wawasseenaa jecha jedhamu kana. Ni dhaamne jecha jedhamu kana eenyu ilma namaa kanaaf hoggaayyuu. Eenyutu akkana siin jechuu jiraa nama beeku. Nama beekuutiitu jechi kun bakka inni itti si dhaabbatu beekta duuba. Rabbi ija si uume, gurra si uume, arrabaa fi ilkee si uume hidhiidhaa waliin, funyaan si uume, gurra si uume, miilaa fi harka si uume, qaama kee kana keessatti warshaa adda addaa si uume nyaata bareedaa dhugaa nyaatte kaan wasa kaan jalaan sirraa baasee ni'ima adda addaa tola sirratti oole. Ka'ee biyya faranjii tana si geessee. Laal makiinaa sii kanne, mana sii kanne, nyaata adda addaa sii kanne, waan takkaa biyya keessa dhalatte keessattuu harki rabbiin jiruu bareedduu si jiraachise. Kanaatiitu siifiin dhaamaa asiin jedhe duuba. Dhaamsa rabbii kana nama jaalala rabbii dhugaan beekuutiitu sadarkaa miizaana wayirra kaaya duuba. Wallaahi dubbii tana keessa gallaalaa uummata keenya. Wawasseenaa ni dhaamne ja'a insaan ilma namaa kana akkuma jiru hundattuu. Fedhu kaafiraatu fedhu islaamaa ta'uis. Biwaalidayhi haadhaa fi abbaa isaatiif akka tolatti ooluu dhaamneef haadha abbaa keessaniif tolatti oola haadha abbaa keessanitti hin jallatina jechuudha. Dhaamsa dhaamneef ja'a gartee samii torbaa olii rabbiin olaane uummata keenya subhaanahu wa ta'ala. Keessaahu dhageeffadhaa duuba. Oduma haadhaa fi abbaa keessaniif tolatti ooltanii abbaa keessaniifis tola ooltanii haadha teessan akkaan tolatti oolaaf ja'a duuba. Maaliif haadha teenya qofaaf tolatti oola rabbii keenya jennaan na dhagee ajeessiniif himaa yoo beekuu baattaniis. Hamalatuhu isa ba'atte ummuhu haati isaatun isa ba'atte. Maal wahanan cinqii alaa wahanin cinqii irratti. Allah subhaanallah yaa uummata keenya ni beektan. Isin warri dubartiidhaatis warri ilmoo hoggaa gara fuutan beektan dhalaan gariin akkaan nama rifachiifti duuba. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Egaa hoggaa ilmoo gara fuute hancufa tana tufte miikaa furatte laal hancufa tana odoo tufte xiqqoo malee hancufa tana guutu. Nyaata kana jibbiti. Hoggaa takka takka inumaa jaarsuma sii kana jettee arguu jibbiti. Rakkatti olii gad deemti ilmoon tun garaa kana keessa hoggaa dura ilmoo gara fuutu kana dhalaan gariin akka isiin taatu namni arge. Wallaahi wabillaahi hoggaa san qooda kaayaa fi duuba ilmi namaa kun. Cinqii cinqii irratti gartee gara ba'attee jedhuuba. Ilaa hanga ilmoon baatee afur geessee garatti ruween itti afuufamtu wallaahi dubartiin gariin bira taa'uu hin dandeessu duuba wallaahi wabillaahi. Manaa gabboo hin feetu. Rakkoo isiin keessatti ilmoo tana gara fuutu duuba. Wafisaaluhu guusisuun isaatis fi caamayn amata lama irraa fudhata jedha. Amal lama guutuu harma dhuysifti duuba. Irra fincaanee, irra udaanee, waa meeqa irra godhe, obsitee, hirriiba feete keessa yoo jiraatte. Inni boonyaan duruu lafaa utaaltee harma afaan keessa yaa uummata keenya laalaa haadha tanamee bakka isiin itti dhaabbattu. Anishkur lii aboona galatoonfadhu yaa rabbiin. Ah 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 wallaahi dhugaa yaa rabbii kiyya. Subhaanaka yaa Allah. Dura ana galatoonfadhu yoo maaliif jennaan jaaree waa meeqa achitti nyaata akkati nyaattu si godhee si tajaajile laadhi duuba rabbii tokkicha. Mee dura na galatoonfadhu jaanaa akkana si uume ilma namaa si godhe aqlii si kenne akka haati teetun si mararfatu si godhe kana ana galatoonfadhu yaa rabbi galatoonfachuun qaalii isaa godhuudha uummata keenya waan birootii miti. Wali waalidayka haadhaa fi abbaa keetiis galatoonfadhu ittiin jallatiniitii galatoonfadhu. Ammoo yoo galatoonfachuu baatte yoo isaan akka jallattu taate ilayya almasiir ilayya garuma kiyya qofa almasiiru deebi'uudhaaf teessaa beekii jedhe duuba. Uummata keenya aayanni quraanaa hedduudha. Aayanni quraanaa hedduudha waa'ee tola haadhaa fi abbaadhaa ibsu aayatuma hanganaa kanarratti hin gabaabbadha quraanarraa. Hadiisa rasuulaatiin hadiisa tokkoo fi lama isin himee gama seenaa teenyaa tanatti dabarra insha Allahu ta'ala. Hadiisa keessatti haadhaa fi abbaadhaaf tolatti ooluun bu'aa isiin qabdu uummata keenya. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رغم أنف رغم أنف رغم أنف جاء إرجما ربي عليه الصلاة والسلام رغم لفتها رغم أنف أفان فنيان سا رغم أنف فنيان سا أما اللي لفتها رغم رغم أنف فنيان سا ربي لفتها رغم كيس دعاء تقولوا لا تيتو آية حديث أنا خيس الجر قيل نجا أميني من يا رسول الله يا إرجما ربي إنيو نمنو تكنا جتون كن نمنو ما غرتي فنيان سا لفتي هارجمو فنيان سا قل لفتي هارجمو نمني أتيجت كن يا إرجما ربي إنيو يعني غابي خبربانا قال نجي إرجما ربي عليه الصلاة والسلام من أدرك والديه من أدرك نما دقبه نما دقبت والديه هذا في أبا إسا عند الكبر خيسا فوق إسان دلوما أحدهما تكون سالميني تكا هذا الدلومة أبان ندوي تكا أبان الدلومة هاتي ندود أبان أبير الدلومة هاتي ندود أو كلاهما تكاه أو كليهما تكاه هذا في أبانو بقى تكا ربي نمري ديريسي بير الدلومة ثم لم يدخل الجنة إيقسي خجنة إنسان مال تولا أدى أدى تولا أدى أدى إسان التئولي حقا دندهن تولا التئولي يا أمة خي. رواه مسلم حديث عن مسلم في ترمذي أوديسي. عن أبيه عبد الرحمن عبد الله بن مسعود قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نينغا فدي عبد الله بن مسعود أي العمل أحب إلى الله مي أي العمل هجي تميتي يونين دلقي أحب أكان رجالة ما إلى الله كما ربي أولاني. قال نانجي إرجما ربي الصلاة على وقتها صلاة يرو إسير الصلاة راتيتو أكا ربي توقي كبرت رجالة. قلت ننجيني ثم أيو إيغسي ومالي نجيني. قال نانجي بر الوالدين هذا في أبا خيدي فتولتي أولو لنانجي إيغسي. قلت ننجي ثم أيو إيغسي ومالي يا إرجما ربي. قال الجهاد في سبيل الله جهاد قرار ربي خيس قرولا نانجي جدوبا. أمتا خيني حديث برو خيسة إرجما ربي عليه الصلاة والسلام مين منين أكان تولتي أولو يا إرجما ربي إنيو جي صاحبتك توكو غافناني. قال نجين إرجما ربي عليه الصلاة والسلام أمك هذا تيتي جيني ميدا كيف دا. ثم أيو إيغسي أمالي إنيو ينان أمك جينا ما سلامة دتي هذا تيتي جين. أما صدف رقابت يا إرجما ربي أما سو إنيو ينان أمك هذا تيتي تسينال تجيني دوبا. إيغسي أما إنيو ينان ثم أباك إيغسي أباك تجيني عليه الصلاة والسلام. لا لا مي حق هذا يرو صدي لامي يرو تكقف غرتي دوبة دوبا. لا حول ولا قوة يا أمة خينيا صدركا هاتي قبض نما إلمو دالي قفاتيتو هجيدان أكا غارب بيخدوبا. نمني ربين بيسيسي نما هم دامتي نمني ربين بيسيسي نما هم دامتي نمو مغرتي رقمتي ilmoo dhale qofaatiitu haati tun akkaataa isiin itti rakkoo meeqaan tam keessa dabartee itti si guddifte nama san qofaatiitu beeka duuba. Tawbatu shaabbiin bidu'aa'i ummihi lahu amma gaagama seenaa teenyaa deebiin eega haga gartee haa waa'ee gartee haqa aadaa fi abbaa kana ibsineen booda haqa aadaa gama boodaa kana keessaa akkaataa argamaa rabbii dhaame kana eega dhaamneen booda seenaa teenya ta'arraan tana qopheessine tana gama isiidhaan dabarra duuba. Tawbatu shaabbin tawbaa micaa dardara bidu'aa'i ummihi lahu du'aa'i haati isaa isaaf goote. Ummata keenya awwaniin hadaraa isiniin ammallee yeroo amma durallee dubbachaatiin ture namni ilmoo qabdan rabbii tokkichaaniin isin hadara rabbii tokkichaaniin isin qaba ilmoo teessaniif duraan abaarina haga feeta yoo aartan aarri fedhe yoo isin qabate wanni isin ilmoo teessaniin jettan yaa ilma kiyya rabbis yaa qajeelchu haa taatu rabbis haa balleessu bakka jettaniin irra yaa ilma kiyya yaa intala tiyya rabbis yaa qajeelchu jaa aara aartan sani wajjin du'aa godhaaf. Ummata keenya dubbiin abaarsaatuun dubbii laaftuu miti. Duuba ummata keenya hadiisa qissa irraan tana qara'uudhaaf deemnu tana keessatti tawbaa micaa dardaraa tokko sababaa du'aayii haati isaa godhuudhaatiin qaceele waa isan ilaal. Kaana yaskunu ma'a ummihi al-ajuuz fi beeytin mutawaadic. Micaan dardaraa tokko haadha isaa ta umriin isii gartee guddattee deemtee wajjin mana gartee mana jiddu gala mana bareedaa kan ta'e mana san keessa wajjin gala jee duuba abbaan hin jiru. وكان يقضي معظم وقته أمام شاشات التلفاز. سبحان الله إرهدو يرو إسا تلفزيون خنا جالة تائي تلفزيون جالة تائي يرو إسا إرى قداتي يلفت أجي دوبا. ميتان كن أكنا ما قرتي بوجيامي فيلم أدى أدى لالون مسلسلات تكاو دراما قرتي جانين كلا لالودان يرو هدو قرتي خنا جالة يسهر الليلة حلقني أتورارا من أجل ذلك تلفزيون سن سينا أدى أداتي في أدو أدى أداتي في Diraamaa fi filima adda addaa kana laaluudhaan. Lam yakun yadhahabu ila almasjid. Mucaan kun hin taane kadeemu masjida dhaqee gartee salaatan salaatu ollaa masjidaa jiraachuudha wajjin. Liyu'addi salaata almafruudata ma'a almuslimiina. Akka salaata kana salaatuuf salaata waajibaa kana ummata muslimtootaati wajjin masjida dhaqee abadan numan salaatu. Adhaana numa dhageya. Hayya ala salaa, hayya ala alfalaah. طالما نصحته أمه العجوز yeroo hedduu gartee haati isaa toltuu adda addaa isaa yaaduudha wajjin bi'adaa'i salaati. Yaa ilma koo, yaa gurbaa kiyya, salaata salaati. Salaanni addunyaa irrattis namni salaatu milkiidha, akhirattis jannata nama naqaa. Yaa gurbaa kiyya, salaata salaati jettee yeroo hedduu itti deddeebitee hoggaa isiin nasiyaa toltuu yaaddeef ni ta'e mucaan kun fakkaana ni ta'e yastahzi'u bihaa. Haadha isaa nama guddaa kana qishnaa katti godhutee duuba. ويسخر منها ammallee qishnaa adda addaatitti godha. Waan isiin jettuun kana gartee ilaal hanga firii xaafii takkattuu kan isaamne ture mucaan kun duuba. Duuba miskiinatu tilka ummi haati miskiinni tun jedhe. Innahaa isiin laa tamliku shay'an waa takka illee harkaan qabdu gaa mucaan nama guddaadha dardara. وهي المرأة الكبيرة الضعيفة. isiin dubartii dubartii ta'uudha wajjin nama guddaa nama dullattiidha nama dulloome duuba. Waa takka harkaan qabdu dirqiidhaan tumtee mucaa kana salaachisuu hin dandeessu. Yoonii fi gartee haaluma gaariidhaan itti dhiyaattee yaa ilma kiyya akkana ta'e akkana ta'e jetteeni toltuma gartee yaaddeef malee. Innahaa tatamannaa haati tun hedduu ka yaaddu turte gaa ni tun haati akkasuma yaaddu uummata keenya. Law anna alhidaayata odoonii fi hidaayaan tun tubaacu ka gurguramtu taate fatashtariihaa libnihaa ilma isii kanaaf bitu waan qabdu gartee achi kannite ilma isii kanaaf bituudha gartee hawwite jee gartee duuba. Waanuma qabdu hundaanu hattaa mana qabdu san mana san gurgurtee odoo dukkaana dhiqanii karaan qaceellumaa kun qabitamu taate akka bittuuf gartee hawwuu hawwuu turte jee duuba. Innahaa laa tamliku illaa shay'an waahidan. Isiin tun waa takka illee harkaan qabdu gaa. Waan takka illee harkaan qabdu yoo waa takka taate malee. Maallaqan qabdu akka maallaqaan gartee silaa odoo taate ni hin jirtu. Odoo taatee gartee kabitatan taate dheeytee bittiifi saniis hin jiru hin dandeeyamu. Wanni isiin dandeessu maali duuba? Innahu du'aa. Du'aa'ii godhuufi qofa immoo ni dandeessu. Du'aa'ii akka gaarii godhuufi qofa. Innahaa sihaamul leyli. Isiin xiyya halkaniiti. Xiyya namni yoo darbate lafan buune wahirra buutu malee. Halkan sa'a 8 boota kaatee rabbii keetiin booyu. فبينما هو يسهر طوال الليل مicaan kun oduma akkana galgaluu atooran guyyaa rafaa oolu galgaluu televizyiina waan faayidaa hin qabne filma adda addaa laalaa bulu kanumarra atooraru waan fokkottuu tana odoonuma laalu. هي تقوم في جوف الليل isiin halkan kaatee sa'a 8 booda rabbii isii qalanna harka rabbii jala qabdee halkan kana hunda yaa rabbi micaa kana naa qajeeli jettee rabbii isii boochi duuba. Laalaa yaa ummata keenya du'aayin haati ilmoodhaa gootu akkaataa rabbiin itti qeebalu. Akkasuma du'aayii gartee abbaan godhuus akkasumatti rabbiin ilmoodhaa qeebalu. Yoo irra godhanis akkasumatti rabbiin irra qeebalu duuba. Halkan kaatee yaa rabbii kiyya ilma kiyya kana naa qajeelchi ni dandeessa. Yaa gooytaa kiyya karaa kanaa qabi. Tanuma kadhatti duuba. Odoo abdiin muranne arraan kadhadhe osoo hin jenne boruun kadhadhe osoo hin jenne iftaaniin kadhadhe osoo hin jenne waluma dhaabdeetuma akka ajaa'ibaa du'aayii gooti duuba. ولا عجب في ذلك فإن عاطفة الأمم الأمامة الأمومة التي لا تساوي عاطفة تن شك قبض قالوا قادا حفورة فرجولة من دعيرة مالف هذا لافتو تقرتي واني تقلي نسيرة تنكتو إن قرانا ما لافو غيزت ودوما كان قدتو وزما كان قدتو أبدي ودو مرتين. وفي ليلة من الليالي halkan tokko halkan halkan irraa ta'e tokko kanuma inni akkasitti televizyiina jala taa'u qaqaalii isiin goone dullattiin tun akkana hojii nyaata fuutee nyaata gootee isa fide nyaata nyaatee gartee akkasii wanna jiru nyaata biraa fuutu akka dalayduudhaatti ka hin ifanne oduma akkana jiranii yeroo gartee halkan kun cal jamma sa'a 6 7 8 akkanatti itti deeme egaa halkan kana hunda taa'aa bulanii isii mana kophaa keessaa teessee du'aa gooteefi oduma akkana gootu harka ol fuutee وبينما هي رافعة كفيها حرقك ما سبيل الفوته تدعو الله ربي توقيتو يا ربي المقينا قجر جدو سالت الدموع إممان حر رقوتي دوبا إممان كردو دو قرتو إممان لا من لا يسيت أنا غبار أكنا جاي جرتي الدموع على خديا إممان من لا يسير يا إممان مالي إممان يا دولا إممان نمل عليه المونت نوغانا مجلتي يا أمة خينيا غوسما بيغدوبا هنگم تكن كيسين سلالة يسيتو هقاسم بيت هقايسين إممان قال لك كفتي ساعة ديتن كنا خاتي لو وقوت إممان كنا إذا بصوت يقطع ذلك الصمت الرهيب كنو هقوم كان سجلين وقال سجرتين لم وعند لم نقنك الجهة روتنا دا مرت توري سجلين عجائبة ما إستي أنا أنا خيسة عجائبة لفاوض على تبر سجلين جو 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 درجم در يا ربي سمك أما لفاوض على تبي سجلين وتجبسو ولا فانتو ولا دواو هاي إيرو مكان من التسعين مكان من دارا قرو جراجته رفاتو رفاتو دا لفا أطالته فخرجت الأم مسرعة لفا دفتي لفا أطالته باتجاه الصوتي جما سجلي وان إيو سنتي اتجاه كفتي خاتيك هذا يتبر وهي تصرخ إيادا ويا المخو المخو يا ربي المخي يا مالتي إيا المت يا المخو يا جارة ولدي حبيبي حبيبي يا يا المخو يا جال اللي خو يا جارة فلما دخلت عليه حكم إسر السنتي فإذا بيدي خنو هرك إسا خيسا ركم خنا خيسا المساحة وان لفانا لفانا طاوان قنا وان مترك غرتي لفانا طاوان قولي قبو خنا غرتي خد عبتني لفانا طاوان قنا حرقصا خيسا جريا وهو يحط وهو يحطم ذلك الجهاز اللعين تلفزيون خنا قولوا قولي تنافوني كا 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 قولي قولي كم سجر يا ربي سمغن يا بليزو قولي تنافوني تلفزيون التلفزيون القديم يا ونرتا وانا كعبادة ربي ترى شاغله قالي على اللي قولوا دي دغنا اتقال كسي اقصدتي قصلات سببا صاد انديزي اب سيدوبا ثم انطلق الى امي كسي هاتي سوغاتي لفت جماعه ريساني ديمي يقبل راسها متى اسي دونغتي دوبا يا رتي يجي متى دونغتي ويضمها الى صدري قميساتي قميسيراتي قسم منطني في منطنسي اتمرمي اديسيرا دونغتي اممان ملا خنا رجل لك سدوبا يا التي يدي فمنا أقول هنغان سجلن هنغان قرار سبيه يا لتو غرتي فمنا أقول جي اتمرمي بوي وغاني بني بوي هاتينيس إممان أجائبا قال لك كفتي يدوبا هاتينيس إممان أجائبا قال لك كفتي وغاني في حالة إساغنا أقتني أدسيرون غتي مال أدم مدي أن غرائسي خنا تغرتي لا القبيسي تنتوغا كنا منطني بوي خنا هاتينيس إممان قال لك كفتي ولكنها في هذه المرة يروتنا خيست إممان سين قال لك كفتي ليس دموع الحزن والألم إممان يا دوتي في جرائسي لا ليس أدون تهين وإنما دموع الفرح والسرور إممان قمتشودا إممان قمتشو أجائبا إممان سنغرتي كستي قال لك كفتي وهكذا استجاب الله لدعائها أكنت ربين دعائي سيدا قبلي فكانت الهداية أقسم كان قجيلي صلاة وغازانا هندا وخرا مسجدا ديمي هذا إساتي نياتا هندا قولي هذا سا خدمو إيغالي يرو إيرتو يا هالتي يا هالتي دي فمنا قولي هنغان أمان درسي جلد جيني أكستي سينان تنصر راوته وصدق الله ربي نغادبته إذ يقول ويتجو وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان وإذا سألك يوسقافة عبادي قبرو تنقي عني نرى فإني أنين كني قريب لهودا أجيبني أوادا دعوة دعائي الداعي نمنا يامة إذا دعاني يرون يامة نينك بلافي تنافو أبدي مرتنا يروهم دا أبدي مرتنا دا يوني في هنگم فيت المونتيسن سيني جلتس المونتيسن بقنا الدعاء قرادا وان جأمو سينا قبا أبدو تنخيستي الرانتن إن شاء الله وكانت وليهمني أمة خينيا قصان قرانا ربين قصان نبي يوسف Gubbaarraa eegalee ilaa hanga dhumaatti himeeti. Dhumarratti maal jedhe beektaa waan ajaa'ibaa dubbate duuba. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا Qissaan ammaa asii olitti isinii dubbanne tuni qissaa ajaa'ibaati jedhe. Qissaa namni seenaa namni gartee gorsa hedduu irraa fudhatu. Oduu akkanumatti odeeffatanii takka oduu gartee kanatti dhaggeeffataniituma bira dabran hin taane waan namni gorsa gurguddaa irraa fudhatu yaa Rabbiin. Kanaaf uummata keenya seenaan akkanaatu wanni nurra qara'amtuuf namni ilmoo qabu hunda ilmoo isaatiif yoo ilmaan isaatti jallatte hunda halkan ka'ee haadha isaa haati isaa kaatee ilmoo isaa ilmoo ifii tanaaf akka gaariitti du'aa godhuu barbaachisa. Kanaafuu ammallee ittiin deebi'aa hadaraa hadaraa yaa haadhaa fi abbaa ilmoo dhaltan yoo ilmaan keessan isin jallate keessaafuu yeroo ammaan tanaa kana du'aayii halkan keessa kaa'adhaati imimmaan booyaadhaa ilmaan keessaniif du'aayii godhaa. Wallaahi thumma wallaahi gaafa kan kanuma qaceeleetuma yaa haadhatii dhiifama naa godhe siin jiru agarta. Asuma irra dhaabna uummata keenya waan na dhageeffataniif galatoomaadha insha Allahu. Guyyaa akka irraa seenaa biroo ta ajaa'ibaatiin hanga walitti deebinu nagayaa fi fayyaa naa jiraadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.